Asham, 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 asham. Asham, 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 asham. Seenaa mee Oromoo. Ay Oromoo, ay Oromoo, ay Oromoo, ay Oromoo. Yaa! Way Oromoo, way Oromoo. Yaa! Naboo dubbiin teessan bar. Dubbii ajaa'ibaati. Yaa! Asham, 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 ashama, asham, ashama, asham, ashama. Asham, ashama, asham, ashama, asham, ashama. Asham, ashama. Asham, ashama, asham, ashama. Ay, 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 ay. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, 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 ay. Yaa! Hayboo eessa baddansa? Way Oromoon eessa badde? Ayyayya! Way Oromoo, way Oromoo. Oromoon tiyya. Mee share invite godha. Yaa? Waalaikum salaam, waalaikum salaam. Yaa? Namichi hundi keessan dhiitee baasee miyyata. Ani an duraanii osoo hin kaabineedha deeggaraa bara. Isin isin hin galle malee. Yaa? Ay! Aboo gaa qabsoon amma tolte laa. Ay! Qabsoon amma tolte laa. Amma tolte laa. Yaa? Reefu tolte jette jaartiin sheekaa beekta. Hoggi inni kana gakkuchiisee a'a jetteen ol deebise a'a jetteen irra geessinaa reefu tolte jetteen si gale. Dha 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 yaa way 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 mee invite share godha. Ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo. Ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ay Oromoo ah yaa welcome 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 Doktora Angasa. Tiim Qabricho warra haqaa warra haqa malee namaa miilan dhiin sigilee abadan kan gabbarru rabbi malee abiyyii miti sigilee abadan sigilee ergamaan keenya nabi Muhammadi malee abiyyii miti abadan hujirraa ariitaa mii ajjeesi yoo barbaadde. Akkuma Hayila Sillaaseen salphatetti Liju Iyyaasuun moohatetti Taayyee Danda'a si moohata. No matter what! Si galee. Share godhitee fi Oromoo. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Ay, sheeka keenya ja'a dubri gaalaan ilillee ol facaasa. Way, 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 way. Ha? Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ha? Har'a dubbiin jabduudha bar. Sheeka Iisaa sa'a tanaan dhufte. Ha? Ay, dubbii jabaateen sa'a tanaan dhufe boo. Maal taatan ammoo? Dubbii jabaatte laaltanii gartanii isin. Dubbii jabaatte laaltanii gartanii. Abadan. Akkuma Liju Iyyaasuun haqaan si galee? Haqaan Hayila Sillaasee mo'atee haga har'aa Hayila Sillaaseen faarfamu Liju Iyyaasuun faarfamutti Abiyyi salphatee Taayyeen faarfama na eege qabii naa taa'e. Bayi boo ati asii ati jimmaa miti warri jimma maqaa jimmaa baafattee jimma maqaa balleessitu. Jimma uummata haqaati uummata haqaa wajji dhaabbatu malee uummata cubbamaa wajji dhaabbatu miti. Bayi hin kijibini. Jimma nuti isin caalaa beekna sii galee keessattuu Harargeen faan namni jimmaa maal akka ta'e uummata haqaa uummata dhugaa uummata dhugaaf du'u uummata yoo ilmoon isaanii balleessite balleessi jeetti muru jimma qofaan argan. Sii galee. Uummata yoo firri isaanii balleessi balleessi iyyuu amma kun ajjala taa'ee maqaa jimmaa baafatee qoroorri qoroorri hattoota bar ilmaan Abiyyi ilmaan Shimallisiitu as jala taa'ee bar maqaa jimmaa baafate. Abiyyiin tuqeen haaseen tuqeen jaasii gale. Abiyyi maali waaqa seete kana murtaddii amantii isaatu ganee usee taa'u jira. Hamzaa Jaalala, baga nagaan dhufte, baga nagaan dhufte. Ay, share godhaame, walii daddabarsa, dafa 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 dafa. Afaan Arabaa arra, afaan Arabaa malee naasoo warra. Hay, maal haasoytisa? Maal haasoytan? Afaan Arabaa malee naasoytu. Walii qoqqoodaa, dafa. Walii qoqqoodaa. Baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Awwa, itaa namni fuulli gowwaa gowwuma yaa obboleessa hojiin isaatiis. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الديوس من الجنة الخصوص جامع عربني سيل. ديوسني gowwaan jannata illee seenu jaafar arabni si. Waay waay waay. Ay, Oromoo tiyya, baga nagaan dhufte, share godhaa, share godhaa, walii daddabarsaa. Yaa boo, idaan gowwaan bineensi fuula idaan namni fuula fi amalaan fakkaatu numa jira addunyaa tanarra. Ay, Awoo, mee share godhaa, invite godhaa. Ayyee, mee ittiin seenaa yeroo wantiiti. Irra deebuudhaan, assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota Feesbuuka Sheekka Abbuta, leencota ilmaan tiim qabricho, baga nagaan dhuftan. Ilmaan haqaa, ilmaan dhugaa, baga nagaan dhuftan hundi keessanuu. Arra akkuma deegartanitti mata dureen tiyya kabajamoof jaalatamoo abbaa haqaa, abbaa dhugaa, Jaaltaayyee Dandayaa jetti sii galee. Akkuma beekamu, Jaaltaayyee Dandayaa nama qabsoon Oromoo dhalchite, nama sabaaf jiraate, takkaa garaa isaatiin jiraatin, takkaa faamilii isaatiin jiraatin jechuudha. Taayyee Danda'a seenaa sarraa yookaan nama yuunivarsiitii fixuu waggaa 16tti fudhatee jechuudha. Nama Geetaachoo Asaffaa dura dhaabbatee jeetti tufee jechuudha Taayyee Danda'a. Egalee. Geetaachoo Asaffaa kana biyyi kondoomii bitee fi hanga inni fixatu ala dhaabbatee harka maratee eeggatu san, Taayyee Danda'a nama jeetti tufee amata meeqa hidhamee, gartee saba isaatiif injifatee as gahee, jijjiiramni Oromoo dhufe, ilmaan Oromoo bakka qabatee, gartee jijjiiramoota gurguddaa dhufe, mee jijjiiramoota kana deeggarree laallayee namatti seenee jechuudha. Santu har'a hojiirraa geggeeffamee jechuudha. Hojiirraa geggeeffame. Hojii wanni jaamu hin jirtu, warra dhiiga namaa facaasu, warra dhiiga namaa gannaqu, warra haadha Oromoo boochisu, warra Oromoof Oromiyaa gartee mulqatee nyaachuu jiru keessaa Rabbiin baase jechuudha. Dursuudhaan an gama kiyyaan viidiyoo tana share godhaa, Jaaltaayyee Danda'a biraan naagaa. Jaaltaayyee Danda'a, baga Rabbiin si gammachiise. Yaa obboleessa kiyya. Wallaahi, nama qulqulluu ta'uu keetii Rabbiin agarsiise jechuudha. Rabbiin seenaa teetan duraan girrisaa fi hunundi awwaale san, ati nama eenyu akka taate, osoon hin lubbuun jiruu Rabbiin dhugaa ta'e baaseen agarsiisuu kee. Dhugaa ati ilma sabaa malee ilma garaa, ilma karaa akkan tahin mirkaneeffachuu kee baga Rabbii ijaan agarsiise jechuudha. Baga cubbamtoota keessaa Rabbii si baase. Baga warra dhiiga ilmaan Oromootiin daldalu keessaa Rabbi si baase. Baga warra ilmaan dhiiga ilmaan Oromootiin wiskii dhugu keessaa Rabbi si baase. Baga saba keetitti as si baase. Guyyaa sabni gartee nama gartee itti hirkatu dhabe kanatti baga saba keetiif hirkoo taate ari'amtee jechuudha. Cubbu garee cubbootaa keessaa, garee harrootaa keessaa, gaangota gartee wal fe'atee Oromiyaa cunfachuu jiru keessaa isiinuu yeroo gabaabduu qofaaf teessi, baga Rabbiin si baase. Rabbiin nama jaalatu last minuteitti araaramaa fi Taayyee Danda'a irra Rabbiin agarsiise jechuudha. Maasha Allah. Baga karaa haqallee Rabbi si haa qabachiisu. Ta'aakhirallee akkanumatti last minuteitti Rabbiin gartee kamilkaa'e Rabbi si haa godhu jechuudha. Ta'aakhiraa sanillee, ta addunyaa qofaa miti, ta'aakhiraa sanillee Rabbiin gartee last minuteitti nama milkaa'e Rabbi si haa godhu jechuudha. Wallaahi, wallaahi. Welcome, baga ummata keetitti as deebiti. Qabsoon gaaganaa laal. Qabsoon duraanuu hanga du'atti jechuudha. Qabsoon dhiiraa, qabsoon leencaa hanga du'atti malee si galee hanga gartee V8 irraa fudhatanii sossobanii miti jechuudha. So itti aansuudhaan Abiyyi Ahmad si qofaa miti namni inni gane jaaltaayyee kiyya. Lammaa Magarsaa nama aangoo addunyaa tanarraa namni hin arkanne dabarsee kenneef osoon Jaawar Mahammad as taa'ee Lammaa aangoo tana dabarsiteen kennin jee halkanii guyyaa asii iyyuu ture ayneenaa Abiyyi naafi Abiyyi jechuun si galee hin sharafamnu farankaa xiqqishoodha jee aangoo dabarsee nama kenneef nama gane. Itti aansuudhaan gadduu Andalgaaccoo mee namni isaa wajji qabsaa'e ka isa biratti hafe na as kennu. Milkee isaa miidhagaatiin qabi guutuu isaanii namni saba kanaaf dhimmama saba kanaaf gartee waa taha jaamu kuunni ari'ame kuun afaan qabsiifame kuun viidiyoo waraabanii dhalaa wajji ciibsanii viidiyoo waraabanii adabadhu ja'ame si galee karraa dhumaa si tahee jechuudha. Si galee garuu paartiin badhaadhinaa paartii teeti. Paartiin badhaadhinaa paartii tiyyaa fi teeti. Namichaatu gartee nama hoogganuu rongi malee sirnichi hoggii diriirfamu bareedaadha jedhameeti namni hunditti seenee jechuudha. Anallee dabalate. Anallee dabalate. Garuu Abiyyi eenyu akka ta'e argine. Taayyee Dandayaa qeeyimaa kan eegale har'aa miti. Gaafa inni Shimallis Abdiisaa arrabsu. Gaafa inni Fiqaaduu Tasammaa qeequ. Abiyyi Ahmad faarsuu ture jechuun walgahii hunda keessatti nama akka Taayyee jiraa jee. Si galee? Nama gartee paartii tana kutatee lafa gad dhaabe jee. Gaafa isa qeequu eegalu torbaan tokko kuchiisee jechuudha. Warra amata jahaaf yaana amata jaha dhiiga Oromoo abbaa gadaa rashane. Warra Oromiyaa gartee dirree qaanii godhe. Warra Oromoo barumsaan kuffise. Warra gartee Oromiyaa dirree gartee lolaa godhe. Ittiin dubbanne laala. Oromoof hin dhimma mooggii nuti jennu isa kana jala yaanee qulqullee qulqullee waa takka irraa dhabne namni nuti quncaafnee irraa dhama takka dhabne wahii qaba jettee jala hin deemin Oromooti jaan siifin hima siifin dhaama. Jala yaanee arrabsamnee xiqqaannee si galee jala yaa'uu turree jechuudha. Bakka laalame mee guyyaa inni osoo heera paartii taate heera paartii cabsee osoo kana cabsee kan jaamu taate gaafa bahee Shimallis Abdiisaa qeequ sana aangorraa geggeeffamuu qabaa jechuudha. Si galee osoo gaa heera paartii taate hoggii nuti gartee nugusaa inni isatti buunaan siidhumattee guyyaa nuti jennu gartee waan nuti aarree waan kana jennu isinif fakkaate baga rabbii isin garsiisee jechuudha. Gaafa isa tuyxe paartii wangeela isaati. There is no party. Si galee? There is no party. Paartii wanni jaamu hin jirtu. Wangeelli Abiyyi badhaadhina kan inni juuku wangeelli isaa kun akka juutti namni rakkoo uummataa dubbatu. Namni rakkina uummataa dubbatu nu wajji deemuu hin danda'u. Bal'ina quufa gartee namni paarkii nu wajji bashannanee wiskii nu wajji dhugee sharmuuxa nu wajji gad deebisee ol deebisee enjoy godhee si galee nuti eeriyaa hanga Finfinnee kana durooyiniin firraa gatitti finaarran kaayyanne namni gartee uummataan rakkoo keessa jira jiru tokko nu wajjin jiraatu paartii jettee murteeffattee jechuudha. Paartii jettee murteeffattee jechuudha. Jaaltaayyee Danda'a ani osoon haadha tiyyata boochu arku, osoon buqqaatii Oromoo arku, osoon sabaan qabsaaweef sabaan gartee amata meeqa hidhamee fi digirii takka fudhachuu waggaa 16 fudhate arku si galee isinii wajji deemuu hin danda'u je. Arraa miti kan inni jee beekan. Arraa miti kan inni jee. Gaafa inni garee Oromiyaa keessa jirtu qeequ Abiyyi harka dha'uufii ture jechuudha. Isa tuunaan bara Abiyyi nama challenge namoota tokko tokko jira. Abiyyi nama challenge jaalatu. Abiyyi nama isaan mormuu jaalata. Abiyyi jechuun nama yaada tokko hin fudhanne ta'uu torbaan tokko wayii ga'e taayyeen isa qeequu eegee eegale. Eegee isa qeequu eegale. Taayyeen duraanuu murteeffatee jira jechuudha. Murteeffatee jira. Du'a taatus, arihuu taatus, waan fedhe taatus gatii Oromoo kafaluudhaaf Murteeffatee jira jechuudha. Murteeffateeti itti seene malee akkanumarraan gartee ijoollee xixiqqoo sigalee V8 sirraa fuuna, aangoo sirraa fuuna jedhanii ijoollee gartee aanaa fi godina bulchitu miskiina xixiqqoo tana tan sodaachisan tanaa miti jechuudha. Namichi gartee nama gartee Geetaachoo Asaffaa dura dhaabbatee itti tufeen siin jee Taayyee Danda'a jechuudha. Taayyee Danda'a jechuudha. Namnummaan ifiifuu baakboonii sii ta'ee, duyda ta'ee, gamanaan dhuftu dhawuu ture, gamanaan dhuftu paartii tanarraa sigalee waraanni hundi ka paartii tana, xiyyi paartii tana dhawamu duyda Taayyee Danda'a bu'uu ture jechuudha. Nama kana gartee qeeqa fudhachuu diddaadhaaf. Mee barruu Taayyee Danda'a keessa gasseenaa kijiba tokko keessaa naa itti bari, as poostii godhi. Kijiba tokko. Sigalee. Kijiba tokko. Saniifuu laal, Oromoon eenyuun akka bulu jirtu if harka. Hodorroqa gartee yoo namni isa komate deemnurro manuma isaa godhee bar paartii. Yoo ati isa komatte, yoo ati isaaf miila dhiquu baatte, yoo uumamaan gaa Taayyee Rabbi nama miila dhiqu hin goone, akkam goonare? Uumama isaatii akkam goonare? Kunoo warri miila dhiqu, kunoo abbaa gadaa shanee Oromiyaa buqqisee, haadha Oromoo boochisee, Oromiyaa guutuu gartee dachii girgirii dachii wantii godhee nagayaan aangorra taa'u jira jechuudha. Miila isaa dhiqanii dheengadda isinii namni aan amma dura. Deem viidiyoo tiyya na jala gabbu'i. Namni kophee Abiyyii dachaase nagayaan jiraataa, aangoo gosa fedhe fudhatee guyyaan an siin juusan kijiba si fakkaatee jechuudha. Kijiba si fakkaatee jechuudha. Awwaan hin beekurraa hin siyaasa'u jira jechuudha. Taayyeen osoo kophee isaa dachaase pirezidaantummaa isaa fudhataa jechuudha. Addaan kophee namaa dachaasu miskiinee Oromoo tiyyaa wajji shuumoo haa nyaaddu, buqqaatiin Oromoo irra geessu, duutii ilmaan Oromoo irra geessu, gudeedamuun Oromoo irra geessu, narra haa geessu, Oromoo wajjin qooddachuun qaba jechuutu kanaan isa gahee jechuudha. Uummanni Oromoo baga gartan. Taayyee jechuun nama murannoo qabu. Bilziqinnaan Taayyee hin barre. Taayyeen nama Jaawar gartee hoggii Abiyyii bira taa'anii Jaawar yoo jaan inni fincaan firra gadhiisudha. Eenyu dura taa'ee qeeqee jechuu Taayyeen? Eenyu dura? Waan itti amane irratti abbaan fedheef duuban deebisu jechuudha. Ammaas gana harkuu teessa. Hanga lubbuu ajjeeftanii takkaa fuutanii mana hidhaa keeysanii si galee. Yoo inni dhaabe ni eeydan, qabiinaa taa'inati. Qabsoo bar Taayyeen bar nama qabsoo kararraa itti dhufee miti. Nama akka keessan chaansii harkatee Rabbi chaansiidhaan ol baasee miti bar. Guyyaa isinii wajji qabsa onnerra. Wanni inni isiniin jee sirraawaa. Aangoo gadhiisi takkaa muummicha ministeeraatiin jeen beeku Taayyee. Sirraawaa. Akki kun isin hin baasu. Akki kun nu kuffisaa. Akki kun paartii teenya kuffisaa. Hay. Ministeera nageenyaati, silaa nageenya irra taa'ee geeti haa wal fixa, haa wal dhukkeessa, haa wal wanta godhaa jee iyyaa sila. Ministeerri nageenyaa meeqam jee iyya. Nagaya lallabu qaba. Lakkii, isin hundi obboleeyyan, atiis obboleeyyan, kuniis obboleeyyan, araaramaa waltaha, Amaarrini kadheen gadda wajjiin deemtee Abiyyi nugusnoo, Abiyyi Muuseenoo siin jeesanii, wanni isin itti wal dhabdan hin jirtu, wanni isin itti wal fixxan hin jirtu, araaramaa jee ministeerri nageenyaa nageenya labsuuf mirgan qabu. Mirgan qabu. Eenyu akka taate if garsiiftee jechuudha. Eenyu akka taate. Nama komantii takka hin dandeenye. Baraan asirraa kan girrisaan na arrabsu tokko block hin godhu bar. Mee isin Oromoo ragaa naa baha. Namni na laalu jiru kun. Takkaa naa nama block godhu na arrabsitan jee gartanii. Abiyyi jechuun bar nama peejii isarraa block nama godhu bar. Namaan na arrabsee jee nama peejii isarraa block nama godhu bar. Sigale? Peejii isaa, amma paartii jechuun peejii isaati. Sigale? Na qeeqee, Taayyeen na qeeqee jee. Way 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 way. Ariyaa dafa aangurra. Waraqaa san barree sekireetarii isaa bira dhufee ganama subii jallaa imimmaan kan. Akkana naan jee, akkana naan jee Taayyee, dafii barreessi waraqaa san jee jeen. Hay. Awoo, gaafa dheengadda inni Shimallis faa qeequ san, yoo heera paartii cabse kan jettu taate, gaafa Shimallis faa qeequ san, gaafa Fiqaaduu faa qeequ san Hay aangorraa kaas maan kaasinii eega inni karaa kee kana ol dabre aangorraa kaafteen no daba kaasa daba barreessaa waraqaa san jee jedhan si galee ce'aa dhufe. Si galee siif baddin seen si galee taayyeen ari'amuumi osoo du'eewu si mo'a reefisaatu si mo'a dhugaan si himan. Taayyeen nama gartee mana hidhaa taa'ee wayyaanee mo'e. Wayyaanee nama mana hidhaa taa'ee mo'e. Qabadhu naa taa'een yoo is laal ummata wanni inni komii ta'u taayyee kaaseef maali? Komii dadhabuuf himi. Ergamtoota kiyya gartee narraa qeeqe jechuufi. Ummanni Oromoo dhumuu, Oromiyaan akkana ta'uu, heeraaf seerri dhabamuu, diriirse isa je'eeti ragaa bahee jechuudha. Kana gartee firra mirkaneesse jechuudha. Silaa osoo jiidhaa ta'uu baatee nama xiqqollee taatu waa yaaduu danda'u taate maal godhani beektaa? Ifitti yaameeti obbo Taayyee. Yes. Kufnee dheengadda isin dhageeffachuu dinnee mistake dalaynee kottu. Yoon kufees kophaa tiyyan kufu wajji kufna mee maal godhuu qabnaa jee mari'ataa jechuudha. Namni yaadatti amanu. Namni mariitti amanu. Namni yaada yaada mormuutti amanu. Kana mari'ataa jechuudha. Mee maali? Akkamiin namni gurbaan kun wayi torbaan tokko isa qeequu eegale torbaan tokko ni ga'e mee Oromoo torbaan tokko ni ga'e barreessa osoon torbaan tokko hin ga'e gujirra ari'a. Andeen maaliin isiniin jee paartiin tun seeran qabdu waraquma saraara sadiin inni nama geggeessaa isiniin hin jenne. Kunoo akkasuma godha. Seeran qabdu waraqa wangeela isaati. Waraquma saraara sadiin yoo fedhe si muuda yoo fedhe si ari'aa jechuudha. Wanni heera jaamu hin jirtu. O guyyaa jaha galatooma. Guyyaa jaha gala. Amata almost amata jahaaf deemaa beeki eega Shimallis faa qeequu eegale. Guyyuma jahatti isa qeequu dadhabeeti. Qeeqmaa san fudhachuu dadhabee aangorra dafaa waraqaa san barreessaa. Si galee. Taayyee aangorraa kaafte itti fufta si fakkaate. Bar kursii tana namaas jala qabee ijoolleen hoggikkatti ol daddarban waan ifiin ol daddarbamtu seetii jedha. Bar si deeggarree xiqqaa guddaa bakka barcaa bakka yaanu bakka teenyu hundatti si galee si dhaadheessinee ol si qabnee waree ta'e oofnee si galee asiin si geenye guyya jaha qofatti nama qeeqa. An amata 10 asirraa amata 16 ol asirraa na arrabsutti jirtani. Takka amee namni ni an block godhe namaan na arrabse jee peejii kiyyarraa block godhe ni jira. Nama hanga kiyyaa'u yaaduu hin dandeenye jechuudha. Si galee rabbi sodaadha. Taayyee jechuun qabsaawaadha. Taayyee jechuun abbaa garaatii miti. Taayyee jechuun nama gartee dheebuu heddummaatu miti. Abbootii garaati kan isin gartee garaan maal jee gurbaan baala gisee jiru sun garaan gartee namaa gattee sammuun roorrisaa jee sii gala. Jaalatanii sitti hin fakkaatin kaabineen Oromiyaa keessa jirtu tun ta federaala keessa jirtu tun namni hundi yooniin ari'ame ilmaan kan akkamiin taha? Wayyooniin ari'ame makiinaan deemuun bareetan akkamiin taha? Awwa rabbi si haa dabarsu jechuun jiranii jechuudha. Wallaahi wallaahi. An dhugumaan si. Garuu taayyeen kana irruman kaayyan. Kana irruman kaayyan fedhu fedhu gartee haa ari'u fedhu ka fedhe haa ta'u fedhu gartee ilmaan kiyya qooda Oromoon qabduun ala ilmaan Oromoo qabduun ala wanni isaan qaban hin jirtu jee ifirra murteessee jechuudha. Ifirra murteessee jechuudha. Oromoon kana maal godhuu qaba? Oromoon kana akkamiin simachuu qaba? Oromoon nama akkanaa kan akkamiin jabeeffachuu qaba? Isinirra laallaa jechuudha. Waan isaan kafalaniif sanii ol kafalleefi garsiisu. Waraana hin qabnu. Isaan gaa waraana qabanii hanga isa yoo ifiifuu akka dursanitti kan hidhatti isa oofan taates wanni feete yoo dhuftellee ilmaan taayyee anarraa eegalee. Baankiin tiyya baankii taayyeeti. Baankii ilmaan taayyeeti. Yoo ilmaan kiyya beelawan qofa ilmaan taayyee beelawan. Akka kiyyattiif qabu ni jira ilmaan Oromoo. Ni jira. Osoo dheengadda taa'ee osee shullu haqa kee dubbachuu baate osee baraati warqiidha noobelii addunyaati bar namni si gahu hin jiru osoo jee akka duraan faarsu saniif faarse. Tun hundi dhuftuu jechuudha. Dhugaa sabaa dubbachuu tana fide. Warra amata 5 Oromoo fixe. Osoon aangorraan sossoosin. Warra abbaa gadaa rashane osoon aangorraan sossoosin. Osoon bakkaa waliin jijjiirin. Nama guyya 6 isa qeeqe. Numa qeeqe. Haasirrooynu. Kararran jirru. Hallayya deemu jirra. Yoo kana deemne gartee gaarii miti. Nama jee. Wallaahi billaahi asirra taayetiin sii mirkaneessa. Namni qixa taayyee Abiyyi Ahmad jaalatu bilziqinnaa keessa hin jiru. Hanga guyyaa irratti. Awwaan hin beekurraa hin dubbadhu. Akka inni itti rakkatu. Akka inni dhiiroo yoo inni kuwwaatee akkam taanatti jiru. Akka inni gartee dhiiroo maaliif hin sirrooyne. Dhiiroo maalumaa isa qabe jee inni itti rakkatu rabbii tokkichaa fi nu warra isa dhiyaatu beekaa jechuudha. Warra isaaf yaadu hunda if jalaa facaasee fixe. Booda isuma rarraasanii kaasu malee wanni jaaniin hin jirtu. Namanni harka sii dha'u. Arrallee numa jenna borullee numa jenna. Namni harka sii dha'u. Sii badirra jiru harka sii dha'u. Diina keeti malee fira keetii miti. Namni sii hallayya deemu jiru. Lakkii hallayya irratti hallayyaan si dura hin jirtu numa ceesiin jiru. Diina keeti malee fira keetii miti. Saniifuu mee nama si qeequu dhageeffadhu. Guutamtee jirta sii galee guutamtee quuftee jirta xaggafnoo. Quuftee jirta nama si qeequ silaa'u kunoo guyya 6 qofa geggeessitaami. Bar wangeela isaatii hogginan jiru wayii dhugaa naa fuuta. Wangeeluma isaati yoo fedhe si geggeessa yoo fedhe bakka gartee hottaa isiin jedha. Yoo isa qeequu baatte abba feete arrabsi. Abba feete jeesi. Ati abiyyuman qeeqin. Yoo bilziqinnaa keessaan jiraadha jette. Abiyyumaan ati nugusa kiyya ati nabiyyi kiyya jii gaddeebii Oromoo tana kaan mataarraa ciri kaan buqqise kaan akka feete godhi kaan shaneerra ijaa kaan hattu kaan gartee miskiina kana dachii dallaala gartee diriirfadhu neetworkii kana diriirfadhu akka feete gurguradhu isuma qeequu baannaan ati gartee forever bashannantee jiraattaa jechuudha. Bashannantee jiraattaa. Kanaaf ragaan ni gartan isin. Yakkamtoota aangorra ciisu kanan gartan. Yakkamtoota warra abbaa gadaa rashan ka aangorra jiru hin gartani. Warra Oromiyaa gartee hattoota inni nuu qayyi masmar qayyi masmar qayyi masmar jeeti dadhabee gartee firaasha diimaa jeemi. Warra kana jee kana hunda maaliif jarri kun galgala dhaqee sujuuda isaa bu'aa jechuudha. Ganama osoon biiroon seenne dhufee sujuuda isaa bu'aa jechuudha. Hoggii walgahii keessoo qabaniis bar osoo akka andee halee dheengaddaan isiniin jedhe akka muslimni gartee hoggii salaata salaatu faatiyaa bismillahirrahmanirrahiim jee eegalutti ati bar noobeelii addunyaati osoo ati jiraachuu baattee dhumne way osoo ati jiraachuu baattee bara addunyaa jireenyi keenyaa ugaafii keessa jira way bara osoo ati jiraachuu baattee meeshaan keenyaa nuun ka'u way osoo ati jiraachuu baattee jaartiin nu jalaa deemte dura waaqeffachuu qabda sii galee ka muslimaa sujuuda bu'ee jira ka kiristaanaa dhaabbatee waaqeffata afaanii waaqeffataa miku sii galee way osoo ati jiraachuu baattee bara kana way osoo ati jira taayyeen hin waaqeffatu. Taayyeen hin waaqeffatu. Taayyeen waaqeffachuu dide. Osoo waaqeffate namni isarra inni jaalatu hin jiru. Nama akkana dubbii beeku, nama akkana gartee dubbii nama galchuu beeku, nama gartee paartii tana gadhaa taayyee danda'a jechuun gatii inni badhaadhinaa kafale laalime. Bar wayyaanee osoo taate wayyaanee laalime. Jeneraal Saadiqaan Mallas Zeenaaw dura dhaabbatee karaan ati deemtu kun sirrii mitii jeenimi. Mallas Zeenaaw akka bar waraquma 3 hin geggeessine. Fuudheeti hodhoo daldaladhu jee maallaqa illee kenneefi ichi taa'ee gaafa gartee rakkina irratti kiree dhuftu dhufeetti kiree hoogganee jechuudha. Lammii kabajaa miseensa siitii qabdu ture. Prime Minister Office jeetuma kun laal. Si galee si gabbarreessaa jechuudha gootichi. Maali Prime Minister Office maaltu maal ta'e na arrabsee maal siin jee lakkii sirraawi naan jee badirraa sirraawi yaaboo kararra hin jirtu kararra dhaabbadhu ilaalli naan jee way rabbi namni sodaadhaa gartee wallaahi kaabinee tana keessa yoo fedhe huddu quba kaabinee tana akka fedhe godha. Way kofoonsi qabdee jee Shimallis kun hudduu dura qabee dhaabbata fedhu huddu quba haa fedhu dhiitichatti naqa fedhu akkuma fedhe beera bilziqinnaa kana taatu akka fedhe. Nam tokko. Eega tatta akkatti isaan garaa si nyaata wallaahi wallaahi. Kafoo ka uffatee tiivi irra tattaa'u kana si fakkaatti. Hoggii inni dhufe laa cufti isaanii mataa buusan. Way goota kiyya. Way siif salaannaa. Way ati noobelii addunyaati. Way sabiyyee. Ni sossobanii si gale. Yoo akkana taatu baatte si ari'aa jechuudha. Taayyeen kun akkanumatti taayan gaafasiis. Aboo ati waaqa ifattu lakkii waaqaan qabaa jecha. Way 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 way. Kanaaf piraayim ministeerri addunyaa wanta godhe jennee nuti dhaadheessuu turre yaa'u. Ka yaada addunyaa guutuu dhukkee irraa kaasee nama gartee qeeqa guyya tokko edaan inni Ameerikuma tanaa galabbatuu dadhabe malee Ameerikuma isa dura dhaabbatu tanaa galabbatuu dadhabe malee. Edaan kachii affiigan dhaqqabu sii gale. Edaan kachi kachi edaan namnummaan isaan sirraawii kararra hin jirru kararra deebuu qabnaa paartiin teenya tun kararra hin jirtu rabbi sodaadhu haa kararra deebinu edaan namni isaan jee tokko hin jiraatu jechuudha. Si gale? So saniifuu Taayyee Danda'a rabbii si araarame an dhugaan si hima. Rabbii si araarame. Waan Oromoon keessa jirtu rabbii tokkicha qofaaf beeka. Ganda keessan dawwalaa gaafadhaa diyaaspooraan as jiru. Gibiruma gibira Oromoon kafalu jirtu. Gibira kopha si fe'an. Uffata milishaa jedhanii kopha si fe'an. Si galee? Buusaa gonofaa jedhanii kopha maallaqa sirraa guuran. Uummanni keenya asi keessaa dhawamu jirti. Si galee? Asi keessaa dhawamu. Kana keessaa yoo baate wallaahi rabbii si jaalata. Imimmaan qotee bulaan boo'u jiru. Hoggii kana gibira mootummaan irraa fudhattee kaatee kutte si galee? Kaatee kutte warra ukkaamsuutti dhufaa jechuun Warra ukkaamsuutti dhufa. Si ukkaamsanii dachii teefaa gurgurtee kafaltaa jechuudha. 100,000 gana kenni, 500,000 kenni, kuma kana kenni ja'anii si ukkaamsaniiti si galee kana si kafalchiisanii jechuudha. Obboleessa kun paartiidha. Namni kami kana keessa ta'a. Kana keessaa bahuun rabbiin si dhaqqabee bara. Rabbiin si jaalataa wallaahi billaahi. Rabbiin si jaalataa ta'a akhirallee rabbi si haa qooduun jaan akka obboleessa wajji qabsaa'u turetti. Akka rabbi ta'a addunyaa tana si sirraa xaare booha hiyyeessa dhiigalma namaa akka rabbi sirraa xaare ka addunyaallee rabbi sirraa xaare karaa qulqulluurra rabbi si haa qajeelchuun jaalaqi. Sigale. Waa takka wanni atichirraa harkattu abaarsa malee. Abaarsa malee hin jirtu. Tana naaman. Abaarsa malee wanni ati jara kanarraa harkattu hin jirtu. Aboo barnuu qabsaa'ota bar halkanii guyyaa asii qeeroo wajjin teenyee jaawarii wajjin waan kana agartee rabbi wajjin milkeessineetu sababa bar paartii tana deeggarreetti funyoo udoon buute taane bar. Taayyee Danda'a waggaa 10 ol gatii kafale Oromoodhaaf. Gartee digirii takka fudhachuu waggaa 16tti fudhatte. Ka eega beellee saba kana alaanannu sababa paartii kanatti sababa Abiyyitti funyoo udaan buute ta'e bara Oromoo biratti. Dhugaan si hima. Nama galata hin qabne nama gartee yoo isaaf kennite bar paartii Abiyyi jechuun wangeelli Abiyyi kun nama bar Taayyee Danda'a ari'ee Haftaamuu Lammaa galfatee bar. Haftaamuu Lammuu fa'a. Sigale. Warra gartee dheengadda irra duuluu ture. Warra akkamii paartii tana diina jee halkanii guyyaa asii gartee diinaa wajji dhaabbatee dhagaarra darbuu ture warra galfatee jechuudha. Sigale. Kan qabsooyineef kanaa miti jechuu irratti wanta ta'e jechuudha. Oromoof Taayyeen wanni hin taane hin jirtu jechuudha. Taayyeen fakkeessuufi miti. Fakkeenya ta'uufi duraanuu kan dhufeef. Ansiifiin. An Taayyee sirriitti hin beeka. Fakkeessuufi miti. Fakkeenya ta'uufi. Sigale. Irra kaayyate inni ari'anii dhiisanii irra kaayyate wallaahi irra hin kaayyanne na amanitan. Gammachuun fudhate saffar takka kun olaal hoogganaa yeroo duraatiif waraqaa inni itti gaggeesse poosti godhatee isa deem peejii isaa jala dhaqee ilaala. Qabsoon itti qabsaawaan ni kufa qabsoon itti fufa. Itti fufa. Namni saahiba isaa gane Bar nama Abiyyi jechuun bar nama Lammaa ganee bar. Aangoon tun wal nama dhoorkiti dhugaadha. Sireen wal nama dhoorkiti. Garuu aadaa Oromoo keessa hin jirtu. Ilmi Oromoo tokko jecha isaatiif du'a. Waadaa isaatiif du'a jechuudha. Waadaa isaatiif du'a. Nama gadduu ganee bar. Mee namnummaan qabsoo tana wajji nama Xayyibaa Hassan ganee bar. Xayyibaa Hassan jechuun Shaashamannee keessa waan isiin dalayde gartee. Amma kunoo fuudhaniiti dakasan kaanii lubbuu ilmaaniiti gaara ilmaaniiti itti gaafatamtuu buqqaatota fi deebi'amtoota Itoophiyaa jedhaniiti. Eessaa namni buqqa'e jettee kunoo immoo ganda keessa jeeti miskiintitti rabbi. Wayi. Saniifuu kun gartee Taayyee waan guddaa miti. Ani hedduun gammadeef akka jaala tokkotti garuu hedduun gammade baga rabbiin ati nama akkam akka taate saba kee agarsiise. Warri kaleessa si arrabsaa turan hundi har'a fiqqaanfatanii jiran. Warri kaleessa si qeeqaa turan har'a akkamitti bilziqinnatti araaramna jedhanii halkanii guyyaa bilziqinnaa faarsu jiran. Karaa kanaan nu baasaa guyyaa ati jettu san mee karaa kana haa laalluuhi Oromoo wal facaasurra waliin haa hojjennuuhi jettee guyyaa ati dura dhaabbattu san warri gartee karaan kun sirrii miti siin jee har'a akkamitti ichitti aanna jedhanii maraatu jiranii jechuudha. Sigale har'a akkamitti ichitti aannaa jedhanii maraatu jiranii jechuudha. Ani akka mataa kiyyatti akka jaala qabsotti baga rabbiin kana keessaa si baase. Gubachaa jiraachurra baatee gubachuu takkaa du'uu takkaa dhiirti barboo jecha fiitiif duutii bar dhiirti. Ish tu. Mee wahuma Abiyyi haasa'e waan Abiyyi hujirra oolche takka qofa naa himi. Muslimaaf mirga kennee maarree mirga muslimni qabsaawee mirga isaa harkate malee mirgi Abiyyi muslimaa kenne hin jiru. Abbaan fedhe yoo dhufe muslima gabroomsuu hin danda'u. Kiristaanaas gabroomsuu hin danda'u. Ganaa barri nama gabroomsan dhumatee jira jechuudha. Muslimni waan qabsoo isaatiin harkate malee waan dirqa waan namni kenneef takka hin qabu. Muslimaan maarree waan Arabarraa harkachuu jiruufi. Bara ummata dheengadda masgiida diigee masgiida Oromoo diine masgiida wantii diine jee muslima adda hiruu barbaade. Bara. Waan Arabni faranjiin maallaqa dhoorkannaan Arabni gargaaru jiruufi fakkeessuudhaa muslima wajji footoo ka'u jira. Galee. Muslimni muslimaaf akkana ta'e yeroo duraatii fi muslimaaf beekamtii kenne maarree kenne. Adeeroo muslimni bar sagaleen keenya haadhaa hoggaamu jee namni gartee fakkeenya qabsoo Oromoo qeeyroon fidde tanaaf fakkeenya ta'e muslimaa bar. Muslimaa bar. Muslimni maal dhabeen nama kadhata. Abbaa fedherraa akkana fudhata. Muslimni nama Ameerikaaf irraa dhorku jiru bar. Ameerikaa guddoo nikuleera qabdu Abiyyi dhiisi. Wayyaanee dhiisi. Sigale. So saniifuu kana kanaan wanni isin dogoggortanii wanna jettan hin jirtu jechuudha. Kanaafuu obbo Taayyeen ari'amee dhiisee duraanis tun akka dhuftu beeka. Duuti akka dhuftu, ari'amuun akka dhuftu, hidhamuun akka dhuftu garuu biyyaan baqatu inni. Wanni Taayyeen Taayyeetu godha jettee ati yaanne taniin anilleen jala muree sii himu. Takkaa ni du'a, takkaa ni hidhama, takkaa hojiirraa ari'ama, biyyaan baqatu inni. Du'ee dhabamee daaraa ta'a malee. Du'ee dhabamee biyyee ta'a malee. Ni baqachiisa malee hin baqatu. Wanni inni isarraa amanu takkittii tanaa jechuudha. Nama gartee hattuu mana dhiifatee hattuu ofirraa qulqulleessi nama jiru ari'u Abiyyi qofaan arge jechuudha. Nama gartee sabni keenya caphe, sabni keenya nagaya dhabe, sabni keenya gidirfamaa jira qaala'insa jireenyaatiin. Mee har'a foon uummanni Itoophiyaa bar foon seenaaf himaa jira. Guyyaa akkanaa akkanaa foon nyaachuu turree bar jee seenaaf dubbachaa jira bar uummanni Itoophiyaa. Foon nyaachuun bar seenaaf taatee bar. Uummanni keenya kana keessa jira. Hojjetaan keenya hojjetaa hin fakkaatu. Kiraan manaa 5,000 wanni inni harkatu si galee 4,000 faadha. 1,000tti liqeeffataa. Hojjetaa duraan ganda gargaaruu ture si galee arra gandi gargaaraa. Kunnun baasuu namni jee nama paartii tana jaalatu bar. Abbee yoo si jaalate ilma kiyya kararra deebii siin jaabar. Yoo ati farshoo eegalte, yoo ati dhalaa eegalte, yoo ati ilma kiyya kun sin baasu siin jaabar. Abbaan si jaalatu. Abbaan dhugaa. Namni dhugaan na amani tana wallaahi badhaadhina keessaa namni tokkichaan Abiyyi jaalatu Taayyee Danda'a qofa. Namni inni mararu. Namni guyyaa namni gartee gaafa jaawarna marsan jee irraa eegalee namni kophaasaa gabbahee dura dhaabbate sirni kun sirna haqaati dogoggora shirra walirratti dhoofnu jee namni dura dhaabbate Taayyee Danda'a qofa. Abba feete gaafa. Gaafa Hacaaluu jeesanii sanu namni dura dhaabbate Taayyee. Nama akkana gatii sii kafale, nama akkana si wajji dhaabbate, si gale guyya jaha na qeeqee sanuu sirraa jee malee waa takkaa'u yoom qeeqamte ganaa qeeqamuu teessa gaa'e. Leencichi ganaa qabatee gadi hin bahu ta'a. Itti siifafa itti haftan seen siifafan seen. Hayni Oromoo wallaahi yoo dhiigni abbaa gadaa isin balleessuu baate. Yoo dhiigni abbaa gadaa kan isin dhangalaaftanii wiskiin cirri godhattan sun isin balleessuu baate. Kijibaan maal jenaan jaa? Kijibaan maal jenaan jaa? Hay. Namni amajjaa paartii qeeqee Shimallis hunda qeequu ture osoo hin areemin guyya jaha qofatti. Si galee? Guyya jaha qofatti. Nama namni hedduun daawwachuu gammaduu miti jara keenya. Namni 700 na daawwate, 800 na daawwate. Ani nama sanii rakkatu mee yaadda'ina. Si galee? Ani gartee jechi kiyya kun nama meeqa bira gahee nama rakkatu malee jecha kiyya kana nama meeqaa fudhatee nama rakkatu malee nama hanganaan na daawwate jee mooraaliin isaa ida'ame nama hanganaan na daawwate jee mooraaliin isaa gabbuu miti jechuudha. Taayyee xiqqaadha kun. Si galee? Nama gartee guyyaa aangoo kennaniifis hin gammanne, ha guyyaa aangoo irraa kaasaniis hin rifanne, ha guyyaa sabni isaa qoftiin bahee dhiichisu gammadu nama akkasiiti. Si galee? So saniifuu Oromoof Taayyeen wanni hin goone hin jirtu. Ariihamuu miti lubbuu kenneef qophaa'ee. Isin quban qabdan. Anaa isinii himu. Wallaahi lubbuu tana kennuu qophaa'e. Taayyeen. Tura akka dhuftu namni hundi ni beekaa jechuudha. Mootummaan kun maal akka ta'e ta'erraa namni hundi beekuu ture jechuudha. Laal mootummaa waan akkanaa godhuu ta'a jee uummanni dura xiinxalee dura beeku. Wahuma uummanni yaade san mootummaa godhu. Mootummaa jechuun si galee? Mootummaa jechuun silaa waan uummanni hin eeyne godhuu qaba. Waan inni godhuu taa'u uummanni beekuu hin qabu. Siyaasaan hoggii duute kanaa bar waan akkanaa godhuu ta'a jeeti uummanni dura hime akkasuma sanuma godhe exactly dhufe. Irra guddaan namaan ijjeesaa jedhanii hin ajjeefneehu. Idaan namni ana amala isaa hin beeku. Idaan namni amala isaa beeka wayii eega isa qeeqa ajjeesuuf ta'a jedhan. Gaaf tokko hoflaan ajjeesan beekta. Gaafa Adaanech Abeebee Ameerikaa tanatti badhaasa fudhatte takka. Wayii Adaanech amma hojiirraa geggeessuu ta'a. Isa malee nama badhaasa fudhatu hin fedhuu Abiyyi jenna. Awoon raawusaa waan akkanaa naasa'inaa ajjeesii gale. Eega guyya Adaanech dhiyoo tana kun ayyaana sabaa sablammoota ana isii footoo kaatu garre malee karaa san kutte. Gaafa Taayyeen dura qeeqoo barruu duraa ol darbuus hayi yaa'oo eega isa qeeqe waan inni ta'e beeyna amma kuta jedha. Haa hoogganuma keenya kanaa girrisaan nurra beeka ajaa'ibana. Wanni girrisaan juurra guddaan banni taati. Girrisaan jalatti an komantii girrisaa dubbisuun ture. Wallaahi namichi kun si jeesuu ta'a, takkaasii hidhuu ta'a, takkaasii geggeessuu ta'a janiitti jala barreessuu ture. Hayi. Haa hoogganuma keenya kanaa weedaan isiniin nurra beeka yaa girroo. Wayii! Wayii wayii wayii! Si galee? Saniifuu awwannin isiniin jiru Wanni isin kadhadhu gartee Taayyeen nama gartee tokkoffaa wanni beekuu qabdan isin hin beerre Taayyee. Taayyeen nama V8dhaan sodaachisanii miti. Nama aangorraa kaasanii sodaachisanii miti. Yoo ajjeeftee du'aan isaatu si mo'atee jira. Already mo'annee jira jechuudha. Team Qabrichoon Taayyee Danda'a mo'atee jira jechuudha. Namni tokko yoo yaadaan si dadhabe, yoo gartee yaadaan si dadhabe, maal godha namni tokko? Yoo yaadaan si dadhabe namni tokko maal godha? Waan hin taane sirra dalagaa jechuudha. Kun hoggammaa biyyi hojiirraa geggeesseetiin jira jechuu kana fa'a. Yaadaan Taayyee dadhabanii yaadaan gurbaa tokko bara. Doktoroonni Abiyyiif jalaa qabu, maarreen pirezidaantiin inniif jalaa qabu, maarreen inniif jalaa qabu. Yaadaan Abiyyi yaadaan Taayyee tokkicha dadhabanii hojiirraa ari'e, hojiirraa ari'e, hojiirraa ari'anii jechuudha. Qaanii. Si gale. Qaanii. Kun siif salphina, Abiyyi. Ani nama si deeggaru, nama arrallee si deeggaru, nama borullee si deeggaru. Sirraawi siin ja'ame malee namni si tuqe hin jiru. Namni waan si jaalatuuf sirraa ija. Mee jechuma Taayyeen itti gartee aangoo gadhiisi jee tokko naa fidaa, Oromooti. Mee naa fidaa. Mootummaa kiyya jaa oggii dubbatu. Mootummaa kiyya jaa. Abiyyii kiyya jaa. Alharbi jaa bara rabni jaa. Abiyyii kiyya jaa. Osoo akkana yuuti nu sirraa hinaan jaa. ወይ ወይ አብይዬ እንደዛ አንቴ በቃ ሀገኑማቲ ውይ ሀገኑማቲ namuma hagana bakka qeeqa fudhachuu hin dandeenyeeti. Edaa wanni qiyaamaan si qabattee gaafa OMN galeessan qiyaamaan si qabattee akka jaartii barbaree hudduu keessa kaanitti faraqataan akkana jetta, faraqataan akkana jetta, edaan rakkachuu jirta. Ambar waan irra kaayyatte sitti natti hin fakkaanne. Waan qeeqa namaa kana si galee ifiifuu nama challenge si godhu waan jaalattu na fakkaate. Nama challenge si godhu waan jaalattu na fakkaate. Ey miskiina Abiyyi. Edaan ati kana na arrabsanii aangorraa hin ari'e jette. Taayyee yoo heera paartii cabse gaafa inni wayi qeeqmaa har'a eegale. Wayi qeeqmaa har'a eegale. Moohee paartiin usuma gaa duraan inni isin hime wangeela isaatii jee, there is no party. Paartii wanni jaamu hin jirtu. Isuma wangeela isaati. Yoo isa buunaan ati. Amma fakkeenyaaf ati muslima ta'uuf bar rabbii tokkichoomsuu qabda. Nabi Muhammad ergamaa isaa ta'uu qabda beekti. Kanatti amanuu qabda bar muslima ta'uudhaaf. Shaadaa qabachuu qabda. Bilziqinnaa ta'uudhaaf Abiyyi sagaduu qabda jechuudha. Noobeelii nagayaa beekamtii ati nuu kennite, addunyaarraa akkana nu goote, wayi akkana nu goote, gurbaa rabbi uumamaan nama faarsin jenneen Taayyee kana. Maali Taayyee, ati maaliif hin faarsin? Wanti tokko takkalee uumaa tokko ofiin dhaamsa dhaabe viidiyoo kiyya kan namni cicciree waliin naa fidu jiru maaliin godha? Gaafa Takkalee Uumaa suufa uffatee kanatti Abiyyi kana cina yaaboo, Abiyyi kunni hinaafaa, yaa Takkalee suufa kana dhiisi. Lalamma Shimallis faan hoggiin garaa guddaa if godha. Shimallis ban nama qaroodha. Gowwaa sitti hin fakkaati Shimallis. Shimallis garaa guddaa if godhee akkana bira dhaabbata la. Hoggiin qamisa guddaa kana kaayyatee bira dhaabbata sigale. Inni nama isarra bareedu abadan biratti arguun fedhu. Yaa Takkalee, amala Shimallee, amala namicha kanaan beektu, rabbi sodaadhuuti. Waan Shimallis godhu tana laalii, suufa akka bakka gurbaan makeupiis akka inni godhatu godhata. Suufa akka inni uffatutti qat godhee uffata. Abiyyi kanuma laala guyyuu guyyuun, yaa Takkalee taa'i. Yaa Takkalee ni kuttaa taa'i. Guyyuu takkaluma kanaan kadhachuu ture. Namni keessaan ijoolleen ta biyya teenya afaan nadda walte, ati maal taate Takkalee akkana jechaa oolta? Muummichi waan akkanaa yaadu. Takkalee wayi kachi fiige dhaqqabe obboleessu. Meemma Shimallis kana laala yoo xiqqoo bareedee qallate dafee furdata sii galee. Maaliif yoo inni qala seksii fakkaatee akka nama maddii dhaabbate hoggisuma aangoo irraa geggeessaa jechuudha. Namuma akka isa bareedu hin fedhu. Amman gartuu mee kaabinuma isaa tana walitti qabii ilaali. Isuma akka isaa mul'atu Biraanuu Juulaatis kana jee dhaabbata. Amma wanta saniis rabbii isa kaase narraa himi gaabo. Baacaa Dabalee kana. Baacaa Dabalee sun ni bareeda bara hoggi huccuu huccuullee hin jedhan. Amma ani eenyurraa hin sodaachuu jira Jeneraal Ababaw Diimaa sana. Maaliif huccuu turraa bareeda hoggi akka maddii taa'u jeneraala dhugaa fakkaata bareedaa kana qashxii kana hoggi akka taa'u. Yaa Rabbi Jeneraal Ababaw karaa gochuu. Wanti Baacaa Dabalee kun bakka akkana isa maddii kan dhaabbata. Akka Biraanuu sanitti kan dhaabbachuu qabda. Akka muka gartee cinaa tokko muranii yoo akkasitti hin dhaabbanne siidhumatte. Si galee? Siidhumatte. Amma Shimallis garaa garaa kana ofirraa buusuu dadhabeeti. Isaatu akkas fedha garaa guddisee. Kana jee maddii dhaabbata. Si galee? Soo nama sadarkaa sanitti hinaafu jaaltaayyeen qeeqee nama gartee yoo rabbi si bareechee isa madditti argamuu hin dandeenye qeeqxee eessa si dhiisa yaadee. Mee rabbi sodaadhu. Qeeqxee eessa si dhiisa. Eessa si dhiisa. So saniifuu waan akkanaa tanarraa silaa Abiyyii if eeguutu isarra ture. Abiyyii if eeguutu isarra ture. Gartee namni illee narra naqa. Antee naqa adeellam hin deebi. Bannaati. Amaaranya አይችልም. Namni illee irra naqaa gurbaan kun isa qeequu eegallaan kaase naan jedhanii xiqqoo በጣም shame አደርጋለሁ. Hay hin qaanfattullee xiqqollee. Hay xiqqootti hin dhiiftu xiqqoo. Keessa fa'aa ayyaamte taayye hariif hin godhi gaa anniin aaraanii beeytame amala kiyya. Hariif hin naqee gaa hin jettuuni suuta. Si galee hay akkana hin jedhu. Bakka osoo kun guyyaa wanti hin gahe. Maaliif prime minister irra akka makiinaa ariitan karaa waajjira taayyeen ari'uu deema maaliif naqeeqe yaa rabbi si baqeeqe. Prime ministerri biyya bulchu haqeeqan fudhanne maali? Prime ministerri biyya bulchu biyya nama miliyoona 100 fi wanti hoogganu haqeeqan fudhanne maali? Antanaa bar tanaa ajaa'ibsiifte tanaaf. ምንድን ነው አብይዬ? አይ xiqqollee suutuun gootu hariifiin hin gootu. Xiqqoo haatti deemuu hin dhiiftu si galee maaliif? Aboo Abiyyi kun obsanuma qabaa. Aboo Abiyyi kun obsanuma qabaa jenna silaa si galee. Xiqqoo you know haa xiqqootti deemu hay guyyuma jaammu ምን ምን አይነት ነገር እንደዛ አንተ ወይ ወይ በቃ Shimallis sirra obsa qaba jechuudha. Haamal lama isa dhageeffate. Way ay shimee kiyyaa wallahi Shimallis irra obsa qaba wallahi. Way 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 hay xiqqollee taa obsuu bar manguddollee itti erganii mucaa dhaabbu mucaa rabbi sodaadhu dhaabbu gaa amala isaanii beeyta akka namni ju'uun sii galee. Akkasillee firraan gootu guyyuma jaha qofatti. Hay torbaan hin geenye bar akkamin namni guyyuma jahatti bakka waraqaa si erguun qaba. Hay. So saniifuu ani waa nama akkanaa sin eeyne si gala. Idaan ati kanuma rabbi sodaadhu. An nama akkanaa sin seene an nama bar challenge fi qopheessuun prime minister dhugaa ka challenge feete yoo isa dhufte baadhachuu danda'u arrabaa yoo dhufte maalii yoo dhufte waan feete akkamin namni nama sirraa ijee nama qeequ si gale arii rabbi sodaadhu jira. Baga ariite garuu baga ariite. Kun si galee kun siif qaaniidha siif xiqqeenya hanga ati geessu nama if garsiifte jechuudha. Amma Amaarri si koflaa jira. Issu waan ta'e ምንድን ነው በእናትህ jedhaniiti afaan Amaaraa kana si galee si koflaa jiranii jechuudha. Taayyee Danda'a irraa miti kan waa qeequu eegale. Silaa osoo sirna paartii heera paartii taate gaafas kanatti ari'u. So xiqqoollee hin tursiiftu bannaan. Come on man. Akkamitti kana taata? Hanganuma gadi bu'aadha rabbi sodaadhu. Xiqqoollee taatu bar obsu obsa qabaachuu sirra jira. Nama guyya jaha siqeeqe sanuu guyyaa guyyaatu guyya jaha malee beek barruu walitti dhaabbatte guyya sadii moo kana mee lakkaa waan jala isa jala gasseenaa taayyee jala. Barruu sadii moo afur qofaan akkamiin namni hangana obsuu dadhabde. Bakka jaawarfaa sirra obsa qabaa jechuudha. Barruu dila san waggaa dila san obsa. Sigale? Hay maaliif akkana taata qoyi bannaat? Way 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 way. Nama amata afurii ol barruu afurii mi? Afurii afurii galatooma. Barruu afur qofa. Barruu afur qofa jecha kamin hangana akkamin namni fudhachuu dadhabate. Hay. Bakka waan namni juusan firra mirkaneessite jechuudha. Waan nuti iyyaa turre lakkii nama akkanaatii miti nama chaalenjiitii kun gartee rabbumaan nuu kenne kana rabbumaa gad nu buusee kan nuti jechuu turre san bakka hanganuma gad nu buufte. Hanganuma gad nu buufte bakka. Nama kun sirrii miti. Mirga keeti wanti wangeela keeti feetu keessa arii feetu dhiisi garuu qabsoo sabaa ni murteessita abadan. Qabsoon Oromoo si dura dhiigaaf lafee caccabdee dhufte jechuudha. Akkanaan taayyee ni mo'atta abadan mo'attu. Kana qabiinaa taa'een. Aangorraa nama kaan kaasuun aangorraa gartee nama akkana godhuun biyya tanatti fufsiisuu ni dandeessa abadan. Deemtee deemtee bakkuu haruma taayyeen jee kanatti deebi'uu teessaa. Warra Oromoo gudeedee Oromoo gudeechisee tokko osoo aangorraa hin kaasin hangam takka akka if jaalattu har'aan argee jechuudha. Nama si qeeqe hangam takka akka sabarra if jaalattu. Sabboonaa jechuun ilma sabaa jechuun if caalaa ka saba jaalatu jechuudha. Hagam takka qeeyni namni si qeequ akka gartee eenyu ol du'aatii sabaa caalaa qeeyni namni si qeequ akka si dhukkubsu mirkaneessite jechuudha. Barruu afur qofa. Barruu afur qofa. Si galee? Gaafa inni afurtam godhe maraattee tokko takkaanuma jeefta takka akkuma feete goota taayyeen numa du'a malee taayyeen qabsoo dhaabu hin jiru. Ati taayyee danda'a kanan barree. Taayyeen nama laasu rabbii tokkicha malee sodaalma namaa qabuu miti. Nama gartee biyyee nyaatee qabsaa'u jechuudha. Nama biyyee nyaatee qabsaa'u. So saniifuu nama rongii wajji walitti dhuftanii jechuudha. Nama gartee V8 irraa fuutanii sodaachiftanii ilmaaniin guddisaa ilmaan guddifnaa jaartiin hundi mana keessa kabaltu seetan jaartiin taayyee isa caalaa sabboontuudha. Inninis akkasi. So saba Oromootiif waan siin galinii jira. Bar viidiyoon tun wanni isiin galin qabsoon tun maal akka taate hin beekan. Bar Oromoon Jeneraal Taaddasaa Birruu gaafa Oromoo qabsaa'u jeneraalummaa isaa lafa kaa'ee kee beeka. Si galee beektaa akka akkasii. Hayyoonni bebbeekamaan kun ka gartee gaara dirree ta'an jaarraa abbaa gadaa rabbi rahmataa godhuufi ilma eenyu akka ture akkamitti akka qananiifamuu ture qananii tana hunda gannaqee goda galee bara sabaaf jecha qabsaawaa waan inni ta'e ilaa ammaa nu banneesi. Si galee? Si galee? Qabsaawaa waan inni ta'e nu hubanneesi. Maanaa qabsaawaa waan hin beekneefi bakka hojiirraa hogii kan ariine ka dhufullee inni ifiifuu yaa'ii addaatti dhaluu teessi malee furmaatan fiddu. Kana qabii naa taa'iin. Yaa'ii addaa dubbiin tun dhaluu teessi malee furmaanni isiin fiddu hin jirtu jechuudha. Eegale? Mootii keenya dhageesseemi? Akkasiin isiniin jaa. Baay'ee isin jaalata sheekkaa abbutaatii, baay'ee isin kabajaa jaaltaayyee danda'a. Baga rabbiin cubbamaa cubboota keessa rabbi si baase, baga rabbiin dirree Oromoo ta siyaasaa dhugatti as si fide. Qabsoon itti fufa, qabsaawaan ni ari'ama, ni kufa, qabsoon itti fufa. Injifannoon ta abbaa dhugaati. Nagaan jiraadhaa.